rajirtan hundetti saganta kana caqasuf kam marsa kenya rajirtan mamilto ter radio dagale akam jirtu yero ammat kanan argamu magala Washington DC Galm Ethical Society keset akuma betan ODF yokan Oromo Dialogue Forum mari woltaji Oromo jechun kam of mogase wogato kogutu Oromo tikidutti mari garagara ademsi sature erk korajal qaba godate akat aba siyasat achiasbehi har torbantok makaisas kan Oromo Dialogue Forum jedamu Oromo Democratic Front yokan adde demokratawa Oromo jechun moggafate jira Oromo Dialogue Forum korasa torbantok kodura Minnesota keset geggefate ratti buresa dab adabul summa Oromo kanta anifi misens games adabul summa Oromo kanturan op lencholata presidenti godachun moggase jira dabi kun erga hunde fame boda walqaisa kallamata kuno as Washington DC keset bak hawasni Oromo heddu minan argamet geggefata jira qawon argaden presidenti abicha taun kam moggafaman obolencho lata wolin hasu fanjeda obolencho yeron qabanirra hanqesani kuno as nafane jiru mucakasa Durandu se maka radio dagaletin charra kanana alattani akani singa faddu fna heyemu kesani fa guddan isingalate fadda what is galatomi gafilen ani aske sette gafade danunsani kanneni sin harra walgeiratti kastani danuni mo kan hinkani kesa gafi tokotokun qabadde jira gafin qabadde jiru kesa inni duraratti tari kayon ODF milkae sirna amma empire jettan kana dabam sistani federationi duga biyetti keset kamirgo tasabab sablami biyetti unda kabachisu ijartani hajen qabso biyota akka ogaden ONLF yo ilallemo biya ogaden yajedam tokko kan of dandes ijaruf qabso tijiru gafinko halota kasi kana furudaf ejennof imamati isin lafaka wattan malinni hiren sabota empire tirafo tokof qabsani kan kesan kesatti mal tauf adem kan dura sirninu tiyama ni dala tajenne ega jirru sirna sabonni hundi hala demokrata wata en hera addat bulan hera walin mo sambulchu tumatan sakana tu dugo ma jechuda akasista sabitok lakki sinni amadirire kun jireenya kiyya gaaga'a dadhabamsiisuu isaatu mala jedhee sodaa yoo qaba ta'e sodaa isaa kana warra hafes hubachiisee sirna walii wajjin lafa keenyu irratti hundaa'uudhaan fedhu biyya walaba ta'a fedhu biyya biraatti dabalama kan nuti kanarraa kaanuufi biyyi kamiyyuu saba kamiin illee dhabamsiisuudhaan jiraachuun daba jennee fudhanna isarraa kaana kanaaf ka jireenya kiyya gaaga'a sirni amma ragga'e kun ka jedhu sabi kamuu yoo dhufe sana keessummeessuun dirqita akkasitti la'an. Ammas otoon gara sanaa hin fagaatinii obbo Leencoo isin bu'uureessitoota dhaaba adda bilisummaa Oromoo fi miseensa gameessa dhaabichaa akkasumas mootummaa ce'umsaa keessatti seera mootummaa Itoophiyaa lafa kaa'uu keessatti abaawoo bakka buutanii nama turtan har'a adeemsi adda bilisummaa Oromoo waggaa 40 booda lafa ga'uu qabu hanqatee qabsoon booda harkifattee jettanii akka Oromiyaa qofaatti osoo illee hin taane akkuma Itoophiyaattu mul'ata gaarii qabna saba kanaaf jettanii dhaaba haarawaan as baatanii jirtu. Abaawoo immoo miti kanan itti amanu walabummaadha kan uummata Oromoos baasu foxxoquu qofaa jedhee jira. Gaaffiin koo haa jennuuti kaatanii yoo milkooftanii jennaan federeeshinii jettan sun dhugoome abaawoo akkamiin ilaaltu yoonni qabsoo itti fufe masaanuu taatu moo haala irratti lafa kaawwattan qabdu. Sirna dimokiraatawaatu hojiirra oole yoo ta'e sanarratti milkoofne taanaan. Murni hunduu dhufee yaada isaa uummata Oromoo amansiifachuun mirgi isaa kabajamuu qaba. Dhaaba keenya kakaleessa keessa turre immoo hunda caalaayyuu mirgi isaa kun akka kabajamuuf barbaanna. Lammata daggalatti waan isaan deebi'aniif ananatti mul'atu. Ifaadhumatti dhufanii Oromoo kan fayyadu biyya walaba Oromiyaa walaba ta'uu qaba jedhanii uummata Oromoo amansiisanii yoo uummanni Oromoo yaada isaanii kana deeggare sana fudhachuuf nuti qophiidha. Qophiis ta'uu qabna. Inni taanu gaaffii deebii raadiyoo sagalee Ameerikaa qophii afaan Amaaraa waliin eebila sadii kana gootan irratti ani kanan jiraadhu osiloodha waraana tokkoyyuu of harkaa hin qabu jettanii jirtu obbo Leencoo. Kana jechuun dhaabi isin hooggantan kun advocacy organization ta'ee biyya ambaa keessatti sossoamoo qabsoo kana fuutanii gara biyya keessaatti galuuf qophiitti jirtu.
Jechuun aan waan warri sagalee Ameerikaanii nagaafate suni waan qabsoo hidhannooti dhugaa jirtu dubbachuudhaa halaala bakka amma jiraachaa jiru ta'anii waa'ee qabsoo hidhannoo haasa'uun ofii fuka daggalan jirre an sanatti ofii kiyyaa kan hin amanne jala muruudhumaaf an sana godhe. Maal amantuu ka jedhu ani kaayyootti akka kaayyootti roorro humnaan sirratti raawwatamaa jiru humnaan ofirraa loluun mirga dhalootaan namnii fi sabi hundi qabu hojiirra oolchuu irratti immoo nuti qophii qabna moo hin qabnu ammatti kana jechuun hin danda'amu. Gama kaaniin garuu waan hojjennu keessatti nagaadhaan rakkinoonni furamuudhaaf dursa kennuu qabna. Ka yeroo hundumaa ganamaa galgala falminu nagaadhaan furamuu qaba dhibdeenii. Dhibee dhibee yoo malli biraa dhabame dirqittuu aanallee ta'uu baatu namni biraa humni biraa yookaan hoogganuma kana keessaa hoogganni biraa sanatti deemuun dirqamuutu mala. Amma carraaqqii danda'u hundumaa gochuun dhiibbaa mobilaayiz gochuudhaan jijjiirama xiqqoodhumallee biyyicha keessatti nama sossoosuu danda'u jijjiirama xiqqoo irra abdachiisaa haalammaarra xiqqoo wayyeessu. Maddisiisuu irratti kophaa keenya osoo hin taane humnoota biraa wajjinis dhiibbaa gochuudhaan dhiibbaa alaas mobilaayiz gochuudhaan itti jijjiirama fiduu kajeellama. Waa'ee dhaabolee biyya keessa socho'anii wajjin ta'uudhaan jettan amannaa kaan ilaale akkuma beektan ijaarmootii walabaa kanneen onneerraa adeemsa mootummaa Itoophiyaa mormanii haalota isaan mudatan argaatti jirtu. ODF yoo ka'ee gara biyyaatti deebi'e hiree isa mudatu maal ta'uu mala jettanii yaaddu? Waan ifaatti lafa kaa'u tokko jira. Haala amma jirutti biyya sana keessatti sochii mootummaa wayyaanee raasuu danda'u tokkollee gaggeessuuf aanjaan hin jiru. Kan of sobuun barbaachisu ammatti hin danda'amu. Gama kaaniin ammatti qophii waraanaa hin qabnu. Haa ta'u malee kana lamaan gidduu malli biraa hin jiru jechuu miti. Mala jiru kana hundaa'u barbaaduu feesisa. Mala tokko lafa keessee ittiin deemtee yeroo inni hojjechuu didu immoo kabiraatti jijjiiruuf qophii ta'uu qabda. Yeroo an namoota biraas mobilaayiz goona jedhu warra biyya keessaa neesessariilii warra biyya keessaa qofa jechuu kiyya miti. Ammatti qabsoon Oromoo kophaa hafee jira. Qabsoo saboota biraa wajjin hariiroo tarsimaawaa hin qabu. Nuti akkama yaadaa jirrutti hariiroo tarsimaawaa qabsoo saboota biraa warra Ogaadeen warra Sidaamaa warra Amaaraa keessaa saboota biraarraas dabalannee isaan kana wajjin wal taanee biyya keessaa dhiibbaa gochuu mootummoota alagaa irratti dhiibbaa gochuu akkasittiin jijjiirama xiqqoodhumallee nama sochoosu biyyicha keessatti akka dhalatu gochuu irratti hojjechuudha akkamatti ilaalaa jirrutti. Haala amma itti jirtan kanammoo saboota yookiin immoo dhaabbilee mormituu mootummaa sanaa kabroo wajjin hariiroo uummattanii walii wajjin deemuudhaaf yookaan ammoo nuyi kanaaf deemaa jirra jettanii ifatti isaanittis mul'isuudhaaf wanta jalqabdan qabdu. Jechuun eegala inni torban hunguunne dura kan dursa kennu akka Oromoo keessaati. Oromootu wal abdachuu wal amanuu. Hubannoota isaa baay'ee wayyeeffachuu konfidansii horachuu qaba. Dura dursa ka kenninuuf isa Oromoo ijaaruu Oromoo dammaqsu kana gochaa idda bu'oota saboota biraa wajjin haasa'uudhaaf deemna. Amma garuu torbanuu hin guunne eega jalqabnee kanaaf waggaa kana keessa hojii hojjennu keessaa tokko idda bu'oota saboota biraa haasofsiisuudha. Mee torbanneen kana keessatti biyyoota adda addaa deemtanii ilaalaa jirtu faarri jiru maal isinitti fakkaata? Jechuun biyya biraa kana naqeen jiru biyya Ameerikaanii kana yoo ministootaanii fi Waashintan DC'n biyya garaagaraa lama ta'an malee biyya kana namoota alagaa namni nuti dubbifne xiqqaadhaa warra mootummaa biyya kanaa keessaa namoota lamaan tokko dubbifne yaada nuti dhiheessine kana irraa mirqaana qaban amma agarreetti. Hin hojjetaaf hin hojjetu nutis nama akkamiiti nama qabsaa'u moo hin qabsoofne warruma afaaniiti moo warra hojiiti kana gaa oolanii bulanii ilaaluudhaaf ta'anii an akkan ilaalutti kaayyoo nama lafa keenya kuni fira alagaa hedduu nuuf horaka jedhuun qaba.
Inni dhuma gaafina mooti hedduun waa'ee alaabaati. Erga dhaaba maqaa adda bilisummaa Oromootiin adda ta'e tokko immoo gaafatanii achi baataniiti maaliif alaabaa kan mataa keessanii hin lafa hin kaawwanne kan jedhudha. Mee isa kana isin maal jettu? Gaaffii kan akka lamattan deebisa. Tokko alaabaan kun alaabaan hundiyyuu jalatti qabsoofne jaalleewwan meeqa osoo alaabaa kana duuba hiriiranii kufan nus nu ilaalaa jechuudha. Nama akka kiyyaafaa tu alaabaa kun hedduutti jabduudha. Tokko lammaffaa alaabaan kun adda bilisummaa Oromoo ta'ee haa jalqabu malee deemee amma kan saba Oromoo ta'eera. Kanaaf nutis mirgatti qabna akka alaabaa Oromootti akka alaabaa qabsaa'ota Oromootti malee kan dhaaba tokkootti fudhachaa hin jirru nuti. Sadaffaa nuti adda bilisummaa Oromoo jijjiirame jennee fudhachuu dandeenya. Change and continuity. Wanti jijjiirame tokko maqaan keenya jijjiirame. Continuity keessa ammoo tokko alaabichi itti fufuu isaati. Nuti adda bilisummaa Oromoo haalaa hin jirru. Waan milkii akka adda bilisummaa Oromootti qabsoofnee galmeeffanne hundaa'uu hin fudhanna. Isa irratti ijaarraadha. Faallaa adda bilisummaa Oromootti warri nu fudhatan nuti faallaa miti. Kan keenya dhaabisuma. Amma garuu dabarree waan biraa yeroo hojjennutu gaheedha. Kanaaf alaabaan kun nuufis ni tola. Isaanis itti fayyadamuu danda'u. Ani sabboonaa Oromooti namni jedhu humni biraas itti fayyadamuu danda'a. Akkasitti ilaalaan. Baay'ee guddaa galatoomaa Dincoolataa Durataa Adda Dimokiraatawaa Oromoo carraa kanaan yoo uummata Oromootiif dhaamsa qabaattanii dabarfachuu dandeessu. Ani kanan jedhu amma dhaaba haaraa bu'uuressinee Adda Dimokiraatawaa Oromoo jedhaa jedhama maqaansaa Oromoonni gadadoo keessaa bahu Oromoo feetan nu deeggaraa nu wajjin dhaabbadhaa miseensa dhaaba keenyaa ta'aa jenna. Warri sun isinitti ulfaatu immoo manatti galtaniin taa'inaa. Dhaabota Oromoo baay'ee jira. Isaan kana keessaa kan isiniif tola jettan filadhaa miseensa ta'aa deeggaraa. Dhaabi Oromoo hundi jabaachuun faayidaa qaba malee gaaga'aa inni fiduu hin jiru kanuma dhaamsi kiyya. Maqaa dagalee raadiyootiin guddaa galatooma. Galatoomi atis. Kan caqasaatti jirtan as magaalaa guddittii addunyaa Waashingtan DC keessaa kan isiniif darbaatti jiru raadiyoo dagaleeti. Ittaan sun namni nafaana jiranii miseensa gameeyyii shan eegumee adda bilisummaa Oromoo kan turan obbo Yaa'ii Malkaati. Obbo Yaa'ii Malkaas carraadhuman argadheen gaaffii muraasan isiniif qabaa jedhee jennaan gaaffii koo gammachuun simatan obbo Yaa'ii Malkaa kunoota. Duraan dursee sagalee raadiyoo dagaleetiin gaaffiif deebii kana simachuu keessaniif guddaan isin galateeffadha. Isinis naaf heeru keessaniif guddaan isin galateeffadha. Ittaan sun jaalyaa'ii hoogganoota gameeyyii adda bilisummaa Oromoo shan eegumii keessaa nam tokko turtanii sadarkaa hoogganummaatti dhaaba kana yeroo dheeraadhaaf har'a immoo kunoo walgahii ODF qopheesse yookiin adda dimokiraatawaa Oromoo qopheesse irratti isin arguu qofaa utuu hin taane immoo koree gidduu adda dimokiraatawaa Oromoo taatanii filatamtanii jirtu. Mee yeroo dheeraaf yeroo adda bilisummaa Oromoo sirna qabsootiin geggeessaa turtan keessatti maaltu hojii irratti hin raawwanne maaltu hanqate har'ammoo akka isinii inni kun uummata Oromootiif furmaata ta'uu danda'a jettanii akkasiin murteessitan maaltu isin godhe? Kan dursaa'i ani miseensa buleessa yeroo amma tokko adda bilisummaa Oromoo keessatti dabarsee jira. Yaa ta'u malee takka qaama hoogganaa ta'ee tun beeku. Yeroon ABO wajjiniin ture sanitti dhibbaa dhibbatti of qusannoo tokko malee waan dandeettii kiyyaa waan beekumsa kiyyaa qabsoo mata kiyyaatiin gumaachan ture. Erga 1992 mootummaa keessaa baaneetu bakka hundatti faffacaane asitti dhaawatumaan guyyaarraa guyyaatti akka fincaan gaalaa duubatti deemu malee fuundirri dhabame. Tooftaan duraan ittiin hojjennu suni oggaa 20 guutuu itti deddeebine girgiddaadhuma sanitti bu'aa itti bahiinsa tokko malee of arguun dhugumatti sammuu nama daraara. Kanaafi hantuunni
yode debite gergidda tokkotti buute kara bira qawwa bira babbaddatti kara sankeessatti baatu amma ammatitti yaadumatu dhabame yaada walqii keessa jirru sankeessa nu baasu yaada dhabame harra yaanni sun argame jedhe tananamani yaanni kuni yaada qabsoo itti baane san galiisaatiin ga'u malee dubatti deebisuu miti yaada oromummaa itichee oromoo biyya isaati irratti abbaa biyyaa isa godhu malee oromummaa irraa isa deeguu miti yaada haaraadha. Yaada haaraa kana keessatti bakka tokko ga'uu ni dandeenya ta'aa kan jedhudha. Waan ammaatitti kunis waan teessi hin ta'in akka yaadaatitti garuu yaada jedhee tanan fudhadhe. Kanaafi anaafi itti fufiinsa qabsoo saniiti malee sanirraa adda ba'uu miti jechuufan. Mee yeroo haasa'an dhagaa wal ga'ii irrattis ka'ee jira itti fufiinsa qabsoo saniiti yeroo jedhamu adda bilisummaa Oromoo isa har'a walabummaa jedhee dheengadda wal hubannoodhaan walii wajjin tahanii haasa'anii gam tokkotti deebineerra jedhan san akkamiin ilaaltu adeemsi sun yeroon kana jedhu qabsoo karaa nagaa amma hin taasifna jedhamuuf qabsoo karaa lolaa malee Oromoo walaboomuu hin danda'u kaayyoon keenya immoo walabummaadha isa jedhu san isin walabummaa kanaaf Itoophiyaa dimokiraatessuu kana. Akkamiin ilaaltu har'a yeroo dhaabicha keessa turtan immoo akkamiin ilaalaa turtan. Beektaa yaanni jechi walabummaa jedhu kuni isuma dhugaatitti na kolfisiisaa dhufe yeroo adda addaa namoota adda addaati ittiin hamachaa ittiin qeeqaa turre dura poopulaarayiz kan godhe warra awoot ture nuyi warra awooti ittiin komachaa turre. Waan akka boroo Oromiyaa bilisoomsaniiti walabummaa malee hin ta'u jedhanii jechaa turre. Akka shanee gumiitti jechuudha. Akka shaneetitti. Amma adeemsa keessaa walitti bu'iinsi adda addaa bakka adda addaatitti uumamte. Battaluma tokkotti walabummaanii sloganii poopulaarii ta'e. Nan yaadadha wantichi dheeraadha. Haasaa araaraa warra qacaa wajjin godhuudha yaalaa turre keessaa wanti. Adda nu baasan tokko kana haasa'icha waan fashalsiise har'a afaanumti sunii halkanuma tokkoon dhaadannoodhaa jijjiire beeki akka seeraa oduu ta'ee dhaadannoo adda bilisummaa Oromoodhaa kan jijjiiru kora sani ala namuu jijjiiruu hin danda'u. Koratu taa'eetu dhaadannoo sana akkasa gadaan gadaa bilisummaati jedhamu sana koratu taa'ee jijjiire jechuudha. Kora irratti murtaa'e sunii dhaadannoo kora sanii ture amma kuni halkanuma tokkotti jijjiiramee too'i har'a walabummaa onni jedhu kuni waanuma akka faashinii haaraatitti as ba'e ta'e yaa ta'u sunis itti haa fufu walabummaan sunis kan dhufu taanaan jibbinsa irraa hin qabu garuu sunii akkan oggaa keessaa oggaa digdamman dabran kana. Argetti haasaa bira wanna dabruu miti jabina waggaa 20 dura qabnu san qabnu humna waraanaa kan cabseetoo daandii sani nagaha jettu suni har'a hin jiru waa baay'eedha wannoo jechuun hin barbaachisu kanaafi mee walabummaa jedhus itti hafuufu kun immoo carraa haaraadha karaa haaraadha karaa haaraa kanaan immoo yaallee too'i achiin nu ga'uu deenyaan oromiyaa daawwati. Abumti achiin nu ga'uu danda'e dursetu achiin nu haa ga'u gammachuu guddaadha. Haa guddaan isin galateeffadhaa carraa kanaan mee uummata Oromoo qabsooftaniif kanaan dhaamsa maalii dabarsuu barbaadu? Tokkoffaayi isuma dhugaatti uummanni amma kana ga'u baruma baraan kan ammaarraan guunneen reebame dhiitame ajjeefame jedheetu bo'aa jiraachuun isuma dhugaatitti nama qaanessa. Ummata amma kana ga'utu waan amma konyaata akka biyya keenya hin geenyetti kooluu galeetu waggaa 20 hoo ta'u dhugumatti nama qaanessa. Qaanii kana keessaa kan obbaasu nuyi. Qaanii kana keessaa kan obbaasu Oromoodha. Beeki warra abbaa malaa jedhamaniitu beekamanis Oromoodha. Warri jaagna jedhamanis Oromoodha. Ofiisaati garuu hin taane. Kanaafi mee karaa haaraadha. Tooftaa haaraadha. Yaayaallu. Oromiyaa sanaa dhugoomsin ummata Oromoo abbaa biyyaa isa haa goonu abbaa biyyaa isa haa goonu
kan in boda ni wanna barbade amurte fatu lakina wala ba mai jadamati sun murtizati warakani wajini nan jira da jadamati akka dura da bilis moro muke satti jacha do ban sunis murtizati kanafi me yada hara hin sodatina yala karadu matokko kan irra deddem nu girgiddat mattin bu sutti bu ato jiraachuni bu anisa boicha boichi kuninu haga boichi kun bakka tokko ta dabbatu karan san dabu danda ajenne yada amma lafa goda mai kana kanafi me yada cha jarra kanne nu jada gudda galato ma fayyata kan caka saati jirtan radio dagale kan kallattin asgal ma walgay odf qoppe sekeessa halan qinneffad gutumma walgay kana marsa kenyarra argattu sagale radio dagale tif an abdi fite washington dc ra